Raha ila sillaase rabbiin isaan gargaare jaratuun irraa kaase dhiiga fi dhangalaase lubbuu fi hobbaase gabrummaa hiddaan buqqifnaa dadhabnul baanetti guddifnaa jedhe jeneraal Waaqoo dhagayaa yaa Oromoo humni guddaan diinatti ofirraa fonqolchinu qawwee osoo hin taane tokkummaa qabaachuudha jedhe koloneel Adam Jiloo saamanii duroomuu irra hiyyoomatanii jiraachuu wayya jedhe koloneel Adam Jiloo bilisummaan ilmoo miti kasiree irra ciisanii namatti dhuftu jedhe koloneel Adam Jiloo fakkaatanii buluu mannaa fagaatanii buluu wayya jedhe Shii Bakrii Sabaloo tiyya akka godhunatu beekaa na jalan deeminaa jedha yoo lolaa bahu akka Alii Waariyoo duuti luynaa kumata gootaa takkattima jedha Haaji Adam Saaddoo wallahi ani Oromoodha Oromoo jenne baane Sumaalee jenne hin gallu jedhe Haaji Abdullaahi Ganamoo gabrummaa irra duuti bilisummaadha jedhe Elemoo Qilxoo lubbuutu bada malee dhugaaf seenaan hin badu jedhe Taaddasaa Birroo namni bilisummaa hin qabne sareedha keessattuu saree rooba jedhe Jaarraa Abbaa Gadaa nama biyya teenya irratti anatu isinii beeka anatu isin bulchanuun jedhu hin barbaannu jedhe Nadii Gammadaa yaa goota eessa jirta ka akka galatoo dheekkama ajjeefnullee jannata duunullee jannatuma jedhe Hasawaa Goodiima 99 yaadadhu qabsoo barandaa adeema wal beekuu irra walii beekuu wayya jedhe Haaji Huseen Sura biyya abbaa keenyaa irratti akkanatti reebamne jiraachuu manna du'uu wayya jedhe koloneel Alamuu Qixxeessa qabsoo dhiisaa jennaan diinatu nu dhiisaa dhiifna jedhe Haaji Ismii Abbaa Washaa bilisa ta'ee dhaladhe bilisa ta'ee jiraachuu dadhabus bilisummaa kiyyaaf qabsaahuu irraa kan na dhorgu hin jiru jedhe Dinquu Dayyaasaa dhagahi maqaa goota ka beeku siree gayyaasaa dhiigni kiyya mirga ummata Oromootiif ka dhangala'u waan ta'eef dhiiga gatii malee jigee miti jedhe Maamoo Zamir nuti Oromoodha ka lolluufis ummata Oromooti malee biyya isiniif kennuufi miti jedhe Muhammad Zaakir sodaanneellee hin galle qawweellee dhabne hin galle isin Oromoota haftan dabalachuu galle jedhe Aliyyee Dirree jeedala ta'ee waggaa 100 jiraachuu irra leenca ta'ee guyyaa tokkoof aadee du'uuna wayya jedhe jeneraal Huseen Bune osoo lubbuun jirru gabroomnee jiraachuu irra ufajjeessanii du'uu wayya jedhe Haaji Sagdaa